Dhugi dhugi haa barbaadaa. An dhuge hin badu. Dhugi. Hirribni na qabdi moo? Maal si qabdi nama natti dhugi yoo dhugan nama hin qabdu. Maal ta'e inni immoo dhugaa. Dhugi keessaa fudhadhu. Maal baasa. Yee buufa. Maal jetta barbaadaa? Yee gurbaa jiru dhugi kaa dhiirri dhugduufi. Mee dhugi haasaa si harkaa bada maal maaluuf Yee gurbaa yee buufa. Maal jetta barbaada? Biyyi kuni gurbaa eessumatti deemtiya? Maali kuni gaaffii maalitti argaan jirtu ree nu wajjin dhugaatii dhufaa jirti gaa hin dhugdi. Ati dhuftee dhugdi moo? Ee mana dhugaatii dhufaa jirti. Ani garuu bootaa kooti achini bootaa waliin ga'u waan ta'eef idduma kanan ta'an. Ani bootaa keetti si guudiise malee ani numan jalaa si gaa dhufanii ta'ani. Bootaa. Dhugi keessaa dhugaa. Keessaa dhugaa maal baasa. Dhugi dhugdee baddu. Akka namaa kee namaa kaffaltuu namatti ni iyyini ta'e fuuta dhibutti. Amala maafan kaffaluu diraa. Yee buufa. Ee Sila hojiin kee buufuudhuma. Maal jetta immoo? Unkuree fi kaashaa moo biyya namtu tokko wal loltee turte araaramte moo? Mee akkam yaa ka Raashiyaa fi Kureen akkam ta'an naman? Lakkii nuti keessa hin jirru. Nama irratti yoo beekte. Achumatti achumatti nu dubbii Itoophiyaa kana keessa hin galu. Nama Shukuree Raashiyaa fi Yukireen maal akka taatitti moo? Ati xiqqoo narra baratteetta. Fixxee yoo miti ati kutaa lama. Lama ga'ee fixeerra ani haa. Lama fixeera. Yeroo sana maatiin hin baratiin naan jedhanii na barsiisuu dhiisanii atillee fixxee. Nama na maal akka ta'e sitti muree Yukireen fi Raashiyaan. Yaa Yee. Gidduu kana kunoo araaramuudhaaf fidannee walitti araarsina. Finxiraasaa dhugne kaa gurbaa farsoo. Nama na dhugnee maa inni ree biyyattu dhugaa gaafas gaafa Raashiyaa fi Yukireen araaraman. Ittiin dhagna dhiqanne. Kaarshiyaa. Raashiyaa dhimeeyaa. Kaarshiyaadha kaa maarree hin baranne na seete moo isallee jennaan jenne malee. Gaafa araara isaanii irratti hin argamtanii. Araara hin argamna malee. Araara isaanii irratti argamna nama naa. Jaarkee na fidadhee dhufeen immoo farsootti guuttadheen gara. Mee amma kaffali hin deemna. Kaffali har'umallee ganama anatu kaffalee, aleessa anatu kaffalee, ganama anatu kaffalee, galgala anatu kaffalamu kaffali mee nama naa ammallee. Isa dhugi. Birrii asumatti hafuudha moori'a. Barbaree biteeftee natti kennite koati manaa ko. Ani farsootti kaffalee akkamitti hanqalari'a manatti. Kaffali nama nama maaloo kaffaltee. Ati maal manaa sodaattee hin dadhabdu. Kana maali? Haadha manaa kootti illee hin bu'in. Nama na dubbii keessa immoo na galchiin haadha manaa kee hin tuqne. Ta'e hin deemne. Kana kaffaliif ka. Kaffali. Birrii barbareen kaffalaa deema. Kaffali. Barbaadaa. Yaa barbaadaa kai. Dhiirri. Anuma jabaatti hooyya. Meeshaa kee fudhadhani kana hin kennu. Amma kuni ansaanitti. Barbaada. Kai. Ansaanitti moo? Kai an keenya. Duwwaa xaara keenya. Kana na bu'een keessatti itti naqan. Kai duutaan eeggalu. Jabaadhu dhiirra jabaatte wayya. Haruuf laaffisaa. Ani Kana na jabaa kan laalleeni. Nama rakkootu lula dhagna siiti mooyi asuma dhagna. Akkuma biyya kanaan danda'amu. Wata siin gori fayri. Mana keenya miti moo? Reessi lafa jira. Wanta jabeessi. Ay gararraan bu'aa. Ya buufa. Maal jetta barbaada? Gurbaa biiftuun iddoo ishii jijjiirte moo lafa maal akka olitti? Nama namaan iddoo ishee jijjiirtii of jabeessati immoo haala akkana taata. Yeroo fincaanii baate sana gurbaa aduu kana achirraa rukuttee lafaan dhooftee. Namarra dubbii irratti hin barbaadini. Dubbii irratti hin barbaadini. Maal abdii turu kuta. Hin gaafatin. Rooyi maal abbaataa. Jabaadhu. Namarra jabaadhu. Irratti. Waan barbaada akkana ta'uuni. Baay'eetti barbaada dubbarru dabala. Maafi fuutuu gurbaayyuu ati. Maafi fuutu. Baala fuudha dabala. Durba fuuta malee waytu na fuutaaree gurbaa. Maafi fuutattee dabala. Maafi fuutu. As garagarii irra fiishii namana. Achi garagarii irra fiishii. Ol garagarii irra fiishii. Gari garagarii irra fiishii. As irra fiishii akka ta'e fuudha dabala. Maallaqa ishee. Durba na seeta moora. Guyyaa guyyaa wanna tana garagalchaa oolee. Galgala mura zeetuma ishoo garagalchaa. Paarlaamaa taa'ame irratti akkana jedhan. Namni hin fuune farsoos achi araqees hin dhugiin jedhamee walii galan. Anu walga'icha keessan ture. Na himtee dabala na himtee. Akkasumas jedhan. Na himtee. Maqaa galmeessachuu jalqabnaani ani achumaanan harka baasee kanan maqaa geessisiin. Maalan godhare? Nama si wajji wanna meeqa dabarsinee haadha manaa kee wajji wanna meeqa dabarsinee na himta. Haadha manaa koo wajjin immoo maal dabarsitee buufaati? Nama dubbii na barbaadin kaamoo haadha manaa kee wajjin maal dabarsinaree? Suma galgala galgala teenyee buna dhugnu sun malee maal dabarsin? Barbaada ayyaa barbaada ana buufaa ana buufaa an biyya na beeku. Ngamiin kan? Harkiira. Ana buufaa tokko dhiira nuuf jedhe. Ay, baala Iri baala. Algoota. Ana biyya na beeka baddaa gammoojjii na beeka. Yee abbaa tolasaa sun dhuguu taate jedhamni siiriyaa machoofti. Isuma abbaa tolasaa. Ee. Ayyaa ilma abbaa tolasaa ishiinis machooftu taatee badda jechuudha ka. Ee akka keenya hojiin hojjettu ishiin hin dhuguu waliin gadi deema. Ay badda gaa ishiinis baddee yuuyyee taateetu. Mani narraa fagaatti. Maal sirraa fagaatti nama dha maal taate moorra. Maadha. Fincaan naqabiyaa bishaan biyya keenyaa kanatti raftee raftee nuuf mana akka fincaan kun dafee dhufutti fincaan sun qabe. Fincaantu si qabe? Wanta sirratti fincaa'e ka. Fincaa'ure. Irra mataa irra keessa gadi rukutani. Achi deemee achitti fincaa'e. Gosa achitti fincaa'e. Irratti fincaa'uu barbaaddeere. Achitti fincaa'e. Garatti naa hordoo koo. Maal asii dabala? Garatti naa hidhachumaa irraa nan dhugaachumaa fincaa'e. Ayyaa barbaada hiriyyaa kaa hiriyyaane kana caaluu walii ta'a kanan siiduu didaarri nama. Seera naa hidhaa. Ei, nan siidha qabadhu. Suuta Amma suuta irra fincaa'e jitti sirrakkisu bakki fincaa'e. Mi'a. Ayyaa barbaada barbaada fincaa fincaa reektee jimbarre moo. Seenuu koo bar Waaqayyo gaafuma jalqaba si uume itti yaadee karoorseetuma anaaf ana qofaaf si uume bar ati kan koo qofaadha. Inni anaafuu gaaffiidha beektaa gaafuma jalqaba jechaadha gaafuma jalqaba lafee cinaacha koo keessaa si fuudhee si uumu ashaboo barbaree dhadhaa mi'eessituu sitti dabalee waan si tolche wayii natti fakkaata beektaa. Inumaayyuu immoo akka waan ati ittoo namaa taate ittoon isaanii otoo ittiin hin nyaatiin jalaa badde wayiitti akkasitti barraan namoonni si barbaadanii an keenya siin jechaa jiran. Atuma waanuma gatii ittoo dabalee akkasitti nama keessa taa'e. Afaanuma baraatiin dubbachuu wayyaadheen ka'a. Eenyudha too? Abdiidha moo? Abdiidha maali? Maal ta'e? Akkam? Ayi Abdii jirta? Akkam? Jirta? Naguma? Maali ati dhugaatii kana dhiisannaan ilma didde? Dhugaatii maalii nama? Maa maqaa na balleessa? Dhugaatii maalii maalni Abdii maqaa wal balleessuun? Akkam? Ganama hojiif galee kunoo amman dhufaara. Ahaa hojiidhaan dhuftaa? Ee hojiidhaan dhufaara. Waan akkatti hojjennaan jechaadha. Waggaa 2 keessatti ofiif jijjiirtee biyya jijjiiruu dandeessa. Maal biyya jijjiiruun? Addunyaa jijjiiruun raafi malee ma? Dhugaadde maal? Hin dhageenye nan fuudheem waraqaa waamichaas hin geenye. Maal fuuta eenyuun fuuta? Eenyuun fuudheem? Feeguu! Feeguutu xumurre! Barbaada! Maaf mataa naanneessa kuni maal taate? Mataa naanneessaa atu an qabdee naanneessitu hin jirta. Asitti waan uffatamu bichaa osoo argadhee rafuu bichaa haadha manaa koo asitti osoo naa fidani kana bira naan barbaada. Barbaada kootu waan haaraatti argame. Waan uffannaa naa fidde buufa. Kootu waan haaraatti argame eenyu? Maal aan uffata waan uffatamu jaalaa? Argamni si jedhe. Garuu garuu kootu. Ay ana buufa ana buufa hoo. Maaltu argame? Haaraatti haaraatti argame yes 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 waan haaraatti argame. Yes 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 maaltu argame? Jara sun toraarame moo warra finxiraan uwwisa? Nama isaan maal araaramu? Isaan maal araaramu miti isin jedhe. Yes. Abdiitu feeneef fuudhe. Abdii feeneef fuudhe jechuun ani fuudhe jechuun. Feeneef feeneef simiti kan fuudhe anatu fuudhe. Ati fuudhaa. Gaafa cidha koo firiin jedha. Warra kooyi. Kooyi kooyi ishii gaafa cidha koo siin jedhan sun ishii kana ishii bareedditti. Namarra ani sitti moo? Ani sitti moo? Ati fuute jechuun ani fuudhe jechuun. Anumti mage. Kooyi. Neela jechuudha kashin. Anatu fuudhe. Feeneef. Irri yoome biree. Irri yoome. Ana buufaawu. Buufaa beek. Na boonsite immoo walirra ishii naqe. Walirra ishii naqe. Kootu alitti kennaa. Namni hunduu kanuma guutuu jiru baasa akkam siriitti. Feenuu maaltu ta'aa jira? Ani maaliif kan beekaree sida miti kan nama wajjin akka maraataa karaa irra kaatu maaliif akkana taataati? Isaan namoota dhugan wajjin maaltu si aarifte? Maal jettaa? Machooftuun fayyaan nama hundatti maraatuun hundumatu barba'ee dhufee kan goote. Ani maal kun koo si aarsuu qabu kun maal rakkoo qaba jechuun bakka aaree baashee tabbaree dabran darban jedhu miti kanumaaf na duuba deematu immoo isaan duuba deemtee maaltu kana hundumaa si gochiisanii dura waanuma isaa turtee immoo sabni keetti fi isaan wajjin gana gadi deemtee haasofta. Maal jechuudha ashee tabbaree deemee ta'e isaan akkas ta'an kan kooratti ree kan kooratti ani isaan akkas ta'an. Feenu feenu. Kootu bakka gochi jaraan aarsee dibara. Kun si aarsuu qabu kun waanuma jirudha waanuma argitudha waan yeroo kan ofii keetti yaada kaastee irratti wal wajjin haasofnu ammas gana waan haaraa goote kaastee natti horiitama. Yaadni naa dhufu. Ka'ee waa'ee keetiif hiriira ba'uumi. Maal jettee baata? Gaafa ni hiriira ba'umu ofii koo qofa wajjin hiriira ba'ee maaliin jedhe beektaa? Dhaadannoo nani dhageessisu immoo daawwan daawwan ija keessan firoon feenet daawwan daawwan ija keessan firoon feenet. Firii haadha manaa koo yaada keessan keessa firii haadha manaa koo yaada keessan keessa haati manaa koo waan beela keessanii nyaata isinii kennite waan deemu keessaniif aannan isin obaafte kan keessan miti feenet seeraanis seenaanis kan kooti jedheen hiriira baase. Akkamitti kan nama hundaa taate akkamitti haati manaan kan keenya jedhamte ati kan koo qofaadha bara kanaafuu jechaadha ani anan jedhu yeroo hundumaayyuu kana sitti maa ture ati ani eenyuyyuu miti kan kooti waan ta'eef kana beekuudha qaba. Sirra dhugaadha. Garuu taanaanis wajjin hin baanure. Maarre maaf wajjin hin baanu? Feenuu koo.